Ammas laata? Bahuuf hin deemaa na gargaaree sin jiru jira bara. Maaliif si gargaara? Kan maaliif si gargaara? Ati amma noobel. Noobeeloo? Bira qabdee noobel. Hanqaalee suuta suuta warra kee kaa'amsiisu leenaa amma guneen deebii akkana kanatti jira uumaa Deefte immoo. Dachiisanii waliin baqa'isti malee. Dachisee waliin baqattee adeemsa deemte silaa isaan dhiiste. Amma mana warra. Ilmoota dhiiste. Mana noobel. Bira qabee abbaan nama surufaa. Abbaan nama surufaa ati dhiira jala deemte ilmoo dhaltee ati dhiifte. Ani bahuun fadhaa biyya taarraa. Biyya tana yoo bahuu feete biyya tana yoo bahuu feete ilmoota dhiiste ni bira deemte abasaatu mudana asii dhiiste. Dhiira barbaada an Ameerikaa saniin barbaada malee dhiira. Dhiira yoo dhiirti dhiira barbaanne Ameerikaa maal godhu? Hai. Ma yoo ni ta'e maal harka? Akkam godhuu deemte Ameerikaa deemte qulla deemte deemta. Kumtaa uffatte. Akkana miti. Maal gootaree waan Ameerikaa jala dumaan ilmoota dhiiste. Hai deebite bashannanaa. Maal Akka ilma ishni namaa. Itoophiyaa bashannanuu hin jirtu Ameerikaa biyya hafte bashannanuu miti Itoophiyaatti sa'aatii nama warra kee wajjin haasoo ittuu hin qabdu. Hai, bareeda Dalagaa qaba. barnoota dalagaa barnoota Achitti sammuu laal. dhiisiif goota malee. Achitti laal namni sammuu isaanii dalagaa maallaqas. Adeemsa kanoota maal na gaafatan yoo ni fadhe waan hin fadhe. Sabbe ati kifaa kana dhibe. Ati amma nama siisuuf akka haasoo taasisa. Ana nama siisuu deemta. Ati ilmoon akka manaa naatu si kana waa hunda fudhadhu jadiitti illee Yaabtee dubbiin baay'isee wanni akkana jamaan jirtu abadan. Ni uumamne illee kana illee uumamuuf hin teessu. Nisa umu. Ilmoo deemas hanqubaayii warra kee dugguriin deemu. Warra kiyya hin jeekka warra kee ilmoo tattee guddisanii ilmoo tattee guddisanii idaa qabanii miti. Ilmooti. Idaan isaan qaban maali? Ilmaan kan bira kutanii ilmaan nama guddisu jiran. Haa guddisan kaasillee guddisanii ilmoo tattee sii guddisan. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota daawwattoota keenya akkam jirtan baga jiraatan jaa guyyaa har'aa maal qabanne isiif dhufnee samoonii miidiyaa irratti waan socho'aa jiru TikTok fi YouTube fi Facebook garaagaraatti irratti waan tokko tokko dhageettanii jirtan jedhee yaada warroonni baqattootaaf carraa mootummaan Ameerikaa baaseef akkam jedhanii namni Ameerikaa keessaa namni shanii guruppii shan ta'anitti namaaf farramanii nama baqattoota biyya adda addaa jiran biyya kamirraayyuu haa ta'u biyya adda addaa jiran warroota UNHCR jalatti argaman mandate isa jedhamu warra qabu fudhachuu akka danda'an waan akkasii haasayamaa ture jechuudha. Sponsor Ameerikaa irraa nama shan argadhee jira kana fudhatu noobeeliin naaf qabisi bira dhiisee deema jadiiditti hin himin ummaa tiyyatti illee hin himini si dhiiseetiin isin dhiisee gara Ameerikaa deemuuf deema sponsor nama shanii waan argadheefi jetteetiniin karaa Ameerikaa deemuuf deema jetteetiniin nam tokkoon argin. Aamin irratti illee immoo Aamin irratti maal jettee daleeddi isuma kana prankii makana maal jettee daleeddi akkuma Hayaat irratti sponsor nama shan argadhee jetteetiniin wanni jette kana irratti Aamin irratti illee immoo sponsor nama shan argadhee jira ilmoo si bira dhiisee deema jadiid fa'aatti illee hin himin nam tokkotti hin himini karaa Ameerikaa deemuuf deema waan mandate qabuuf akkasii deemuuf deema nagayaatti jetteetiniin Aamin irratti illee prankii dalee jechuudha Aamin illee waan jettu kan laallu ta'a jechuudha. Akkasii prankii ajaa'ibaa jarratti dalaguuf deemna jechuudha. Yoo akka carraa ta'eetiin akka isaa ta'ee viidiyoo kana Adaamaatu biratti argaa jiraatan taate guutuu isaa waan hin taaneef guutuun isaa liinkiin jala jira liinkii jala jiru sangattu qaatii seenaati chaanaala sanillee subscribe gochuudhaan share like godhaatiin seenaa viidiyoo ajaa'ibaa ajaa'ibaa achirra gadhiisna viidiyoon guutuun as jira viidiyoo ajaa'ibaati waan jarri illee kan wajjin laalu ta'a jalqaba takka takkaan nama hundarrattuu dalagaa yoo isinitti tole like gochuun irraanfatina isin jedha chaanaala kanallee like like subscribe gochuun irraanfatina jajjabeessaa guddisaa isin jedha waan nu wajjin turtaniif galatooma isin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh nagaan nuuf tura. Egaa daawwattoota kiyya akkuma ani isiniin jee deebitee amina yaameetiin dhufa. Amina koo. Reefu si bilbilee kaaftu bara. Saaleen ture yeroo bilbilu. Waa fardii fi bara. Maal fardi? Gorsa maal jedhanii nafa Oromooti. Carraa. Irratti uumamu. Waa fardii fi bara si bilbilee laakiin kaaftu. Maal na barbaadu? Laakiin ana wajji laal wal ta'uu qabna tama. Allah na beekta. Daa'ima noobee obboleessi haa qullachuu dhiira. Maashaallah kana yoo wal qabde bareetti. Amma laal na raafachiisini. Maal raaffachiisini maal waan raaffachiisini? Mumkin adda. Waan raaffatarra raaffattee yookaan waan fardii miti waan fardii namni ni raaffatu. Yoo waan fi sabaata jiraatte. Laalla dubbiin dhugaadha. Laal chaansii takka naa dhufe carraa bareedaa tokko naa dhufe. Carraa kun. Maashaallah congratulations. Waan bareedaa tokko naa dhufe tamaam. Amma nadis haaliin dubbadda. Akka babbareeda akka. Wallahi bareeddu. Laali bareeddu sila. Bareeda. As kun acha bareeda. Kana bari. Amma laal carraa bareedaa tokko naa dhufe. Dhiira shaniitu jira tamam. Taban akkuma beeknu Ameerikaa irraa carraa namaaf dhufu jira miti. Warra mandate qabu. Warra mandate. Nama 5 biyya alaatti irraa argate baatii 6 keessatti nu fuudhan. Amma ani dhiira shanii argadhe si baafnaa naan jira. Dhiira shan akkam goota, akkam si baasan, yaalii akkam si baasan, jadiid Itoophiyaa jira isin achi jirti, akkam yaalii si baasan, akkam jedhee. Kanaafuu ani maaliif si hojii dubbachuutti jira? Yoo ni warra kee dubbadhe, warra kee akka isaan laa midirees akka jiran hin beeka. Kanaafuu situ irra fahama. Bahuufiin deema inshaallah. Eessa baatisan? Ameerikaa carraa kana argadheeti osoo. Carraa akkamii argatte? Akka carraa akka argattu eessa hin jiru bara jadiid Itoophiyaa irra dhufee ganaa walirra guuttamtanii walirra deemtan malee akkami sila? An jadiid irraa maal na naqa jiru? Hai, maa irraa si naqere? La la la, wala jadiid wala waan takka anaa isin baanaa moo? Hai. Jadiid maal hin barbaadu? Kanaafuu laata. Akkamitti deemta? Amma guneen deebii akkana kanatti jiru uumaa deemu. Deemte immoo. Dachisee waliin baqa'isti malee. Dachisee waliin baqa'isti, ati eessa deemte sila isaan dhiiste? Amma mana warra. Ilmoota dhiiste? Mana no bet. Bira qabi, abbaan nama masruufaa. Abbaan ni masruufaa, ati dhiira jala deemte immoo dhaltee ati dhiifte. Ani wayi dhiira barbaaduuf yoo inni dhiira fedhe asuu deemti toluudhaan miti. Ameerikaan taate bicha dhiira barbaadde. Uummata achi uummata asii waliin fakkaatu. Kanaafuu astaghfirullah amma. Astaghfirullah lazim, duraanuu daa'ima harma guutuu tanuma qabdi, booda baxaaxa booda duuba jira, booda mushkilaa nama eeggata. As sila asmaraa dhugaadha sila. Safaataan fakkaata amina. Safaataan fakkaata. Dubbiin irra dhuga bahuun fedha biyya tanarra. Biyya tana yoo bahuu feete, biyya tana yoo bahuu feete. Kana harkannaan nama na baasu harkannaan na baasu harkannaan dura hin dubbadha. Duunaan du'us rabbi irraa isa duuti wayina harkaan wayii firraa dhorkuu danda'a, firraa dhorkuu danda'a. As sila fayyaan qabdu, akkam akkana haasoo akkamii waan akkanaa yaaddoo asla. Ilmooti jedhiisatti jedhii illee dhiisaa dhiira biroo jala deema, isaantu na xalabatee, inumaatu dhiira shanii na xalabatee gisee kan hin qabatu. Leeshinan qaba. Ana baasuuf barbaadu malee na jaalatan. Chaansiin naa dhufee. Chaansiin fedhee asiin ilmoota jaarsa keessa dhiisee danda'a. Jaarsa kee dhiirti guutuu yoo jaarsa fedhe ilmooti. Dhiirti guutu. Anannas ija ilmooti ummati jira. Obboleeyyan kee lamaan jira. Haboo isiin osoo warra keenteen warra jadiid tolu. Mucaan tee bikka qabdi, mucaan tee bikka dhabdeeti. Mucaan tee bakka qabdu harmallaa haati deemtee harmallaa kana tolii gadda deemtee haa jedhanii deemtaa boota. Ummaa tee biraa ta'es ummaa jadiid wayii akkana jettiini. Ummaa tee Yoo tasaa duraan maal goota, maal goota dhaltee waliin maal? Khalas, dhuftee miti fi rabbiraa miti, khalas ani wayin deemaa se yoon inni deemaa se ummaa tee nama hedduu qabdi, asirraa biyyarraa bikka feetarraa hedduu qabdi. Kanaafuu mucaan tee ani bikka itti barbaadu daruuri miti. Bakka itti barbaadu daruurii miti. Na qabdi. Meeshaa wayii seete boota akka akkanumatti darbiftee biraa deemte. Warra kee jira si jira. Jaartii waan akkana kana yaadin, maal baalagummaa akkana fayyaa mataa fayyaa sin dalagu. Maraattu si. Mara eegaa maraattu ni fakkaatte, yoo fayyaa qaban si hina malee akkanumatti oluma kaatee ilmoo dhaltee lafa kaayaatti ilmoo ijallee warra kiyya qabdi, warra isaa qabdi. Jadidi yoo barbaade haa fuudhu, ani dhiirti biraa guutuudha. Yoo dhiirti biraa guutuu taate deddeebi heerumu kaa kalaas silaallee yuume. Kanaafuu wayaan dhiira barbaada an Ameerikaa saniin barbaada malee dhiira. Yoo dhiira hin barbaanne mee kanaan godhe. Hai. Ma yoo ni ta'e maal harka? Akkam godhuu deemte? Ameerikaa deemte qulla deemuu deemta? Kumtaa uffattee? Kanaaf. Maal gootaree waan Ameerikaa galee maal ilmoo ta'e? Hai, deebite bashannanaa. Maal bashannanuu miti jirtu Ameerikaatti yaafte bashannanuu miti, Itoophiyaatti sa'aatii nama warra kee wajjin haasoo itti Hai, dalagaa barnoota, dalagaa barnoota sammuu ta'isiif goota malee. Achitti namni sammuu isaanii dalagaa maallaqa. Sadarkaa kanoota maal na gaafatan yoo ni fedhe waan hin fedhe. Sabee ati kana dhibe ati amma nama siisuuf akka haasoo jira. Ana nama siisuu deemte. Ati ilmoo naa qabi, mana naatu si kana waa hunda fudhadhu. Jadiitti illee Yaartii dubbiin baay'isee wanni akkana jamaan jirtu abadan. Ni uumamne illee kanallee uumamuuf hin teessu. Lisa uumu. Ilmoo tee bas qubaay warra kee dugguriin deemu. Warra kiyya hin jee warra kee ilmoo tattee guddisanii ilmoo teetillee guddisanii idaa qabanii miti. Ilmoo tee. Idaa isaa qaban maali? Ilmaan kan bira kutanii ilmaan namaa guddisu jiran. Haa guddisan kasillee guddisanii ilmoo teetis sii guddisan. Maal dhadhanti ummate yoo Maal yoo nan danda'e. Kanaafuu ati mala. Ati yoo ilmoo tantee hin dandeenye, yoo ilmoo tantee guddisuu kan dandeenye taate. Bas danda'u miti. Ani danda'a yoo ni ta'e laakiin deemuu fedhaa. Carraan naa dhufe alhamdulillah. Carraa kana yoo ni beeksise amma umri teetti harkadhu. Ani du'a asumatti imaaruma tanatti du'a malee. Silaa maali baalagummaan akkana? Akkami waan akkana yaadda asli yeroo jalqabu akkasuma yaadda, sammuu akkamtu waan akkana yaadda silaa mataan hin dabsi hin dalagu fayyaatti. Rakkoo jira. Rakkoo itti himee deemee. Bas hanqumaan hin deemu gana bar. Ati maal waan taateef hin duute? Ati osoo ati lubbuun jirtu karaa ilma teessii guddisu. Ati as jirti. An bar obboleettii tiyyaa fedha. Obboleettii teeti jira. Ati findaatummaa olii kan. Dhiirri si barbaada. Ifna seete moo dhiirri. Ani wayi dhiira jala wayi deemu deema. Amma maallaqaa jecha jireenya Itoophiyaati jecha dhiira bitamte jechuudha. Hayiwee bara isaan si baafnaa carraa si dhufee nama. Baratamma kaayina baratamma kisa kana ilaaltu. Ani kaayina dhugaa himaa miti. Leesh maaliif? Wala ilmoo wala jadiid. Maal sitti akkas jedhiif maal sitti? Wala kiyya wala jadiid wala warra kiyya wala waan takkan fadhu Ameerikaan na dhufnaan annaaf takkan fadhu dhugaa feeta. Ati Ameerikaa jira magaruu feeta? Eha. Leesh. Namni mee maal naa godhu an mukir boru niin du'a sa. Ati Ameerikaa namti jirta Ameerikaa. Waa nama jijjiiru laakiin Ameerikaan ana jijjiirti haa. Ameerikaan na jijjiirti malee an Ameerikaa jijjiiru tuttu. Laa ati Ameerikaan nama jijjiirta nama silaa nama si jaalatu dhiistee Ameerikaa filadha. Eha. Mee nama jaaladhe mee namni maal jaalatti mee maal nama godhu. Jaalatti maal nama gootu waan si goote ilaalcha ka jaalatti. La wata kanaaf hin goone anna bikki malleenitti dhufu bikka deemee yani taxawuraatu akka dammaa khalaas. Yoo annoo bira cufeetin deema. Wallahi asisee amara kana gadi hin baatu ganaa see jateenyiti. Na eega kaan Ay ma see wallahi si abu kinta keessan dawwala reeffa aanaa torba garagalcha jedhanii yoo mataa si dalaguu baate gaanii kanamu si haa walla.